Baga gara qophii keenyaatti nagaan dhuftan. Qophiin kun walitti fufiinsaan dhiitoo mucha saawwan aannanii irratti mul'atu irratti xiyyeeffate isin bira gahama. Qophicha University of Edinburgh saniif dhiyeesse. Viidiyoon kun ammoo muuxannoo ilma aannanii isiniif qooda. Dhiita'uun muchaa summaa uuxannacha aannanii oomishuu irratti uumamudha. Baakteeriyaa fiixee mucha saawwaa irratti bahu sana booda ujummoon muchaa aannan dabarsuu ni dheekkama. Dhiita'uun muchaa kan uumamu baakteeriyaan fiixee muchaa qabatee fiixee muchaa irratti summaa uumuu fi saawwi ammoos summaa uumame sana balleessuudhaaf wayita carraaqqii taasisuudha. Hordoffii fi yaaliin dhiitoo xannacha aannan oomishuu yookaan kuusaa aannanii irratti dursa taasifamu miidhaa xannacha aannan oomishuu irra ga'uu danda'u kan hambisuu fi baakteerichi saawwa tokko irraa gara saawwa biraatti akka hin facaane taasisa. Hordoffii dhiitoof taasifamu. Ilmuutiin dura kuusaan yookaan xannachi aannan oomishuu bakkeewwan muchaa afranitti argamanii ilaalamuu qaba. Ilmuu jalqabuutiin duras naannoon afran mucha aannanii burcuqqoo yookaan qaruuraa qulqulluun sakatta'amuu yookaan ilaalamuu qabu. Aannan jalqabaas burcuqqootti naquun kan taruun yookaan dhiitoon jiraachuu adda baafamuu qaba. Dhiitoon kan jiru yoo ta'e ilmituun aannan elmame aannan isa qulqulluu kanirraa adda baasuun kaa'uu qaba. Yaalii dhiitoo muchaa yookaan maastaayitii. Tarkaanfiin jalqabaa saawwa faalamte irraa elmanii fixuu yoo ta'u aannan elmames of eeggannoon dhabamsiifamuu qabu. Saawwan haala kanaan faalamanii yeroo barbaachisaa ta'etti sa'aatii 2 yoo xinnaate guyyaatti si'a 3 yoo elmaman baakteeriyaanii fi seelotni du'an kuusaa aannan yookaan xannacha aannan oomishurraa akka dhabamsiifaman taasisa. Adeemsi kun dhiitoo muchaa balleessuudhaaf akka carraa tokko taasifamee fudhatamuu danda'a. Yaaliin sirrii dhiitoo kanaa qoricha farra dhibee ujummoon kennamu yoo ta'u guyyaattis yeroo 2 guyyaa 3 mucha keessa galchuun kan waraanamudha. Saawwi dhiitooftee erga elmamtee booddee mucha ishee faalamarraa qulqulleessuu sana booddee qorichaan yaaluudha. Kanaafis ujummoon yaala keessaa ba'uun fiixee isaa mucha keessa galchuun qorichicha keessatti naquudhaan dhangala'aa muchaa wajjin makuudha. Kanaan booddee qoricha yookaan keemikaala yookaan dhangala'aa qophaa'e keessa galchuun baasuun barbaachisaadha. Saawwi dhukkubsattee kana caalaa kan dhukkubsattu taanaan ogeessa fayyaa beelladaa mariisisuun gaarii yoo ta'u yaalii lilmoo yookaan immoo yaalii farra madaa yookaan immoo dhiitessaa kennuun madaa fi dhukkubbii hir'isuu ni danda'a. Saawwattiif erga yaaliin kenname booddee yeroo hammamiitiif tajaajila namaaf akka hin oolle beekuuf odeeffannoowwan yaalii horiif ba'an dabalataan dubbisuun barbaachisaadha. Kanaan ala aannan saawwi yeroo dheeraadhaaf yaalamteerraa elmame faayidaarra hin oolu. Aannan saawwa fayyaa waliinis bakka tokko hin oolfamu. Guyyaa maqaa fi lakkoofsa saawwaa akkasumas mucha isaa kam akka dhukkubsate fakkeenyaaf kan fuulduraa bitaa FB FABA jechuudhaan galmeessu. Galmeen kun immoo dhiitoon lammataa yoo uumame bakkee kamirraa akka ta'e waggaa keessatti yeroo meeqa akka ilaalame yookaan uumameef kanaanis qonnaan bulaan yookaan horsiisee bulaan naannoo wal bira qabanii ilaaluuf